ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይም አይሰስተው። ጌታዬ አላህ ነው። Wanni si maraachan tokko illee hin jiru, ufumaa maraatee dibbee haa tumu malee. Ati ka laaluu qabdu wanni guddaa yeroo baay'ee akka nam tokkootti an sitti himu, abbaa kan kee kan irraa dhalatte yoo ta'e hoo waan fedhe haa ta'u, atummaan bakka san hin jiraatin. Atummaan hojii siin jedhanii san irra hin jiraatin. Atummaan gocha siin mul'isan san irra hin jiraatin allaqee. Haati faatee sa'aatii kana hoteela kireeffattee waa dalagaarti haa jedhani. Sin maxxanaa sitti hin maxxanu. Ati dalagaan jirtuu mi dalagaan jiru alla maalidha? Kana si gorsaan akka namaatitti. Tawbaa deebi'i. Yoo dogongortee jiraatte araarama Rabbii kan kee gaafadhu, haasaa namaa lafatti dhiisi achitti. Sin bulchullee sin oolchullee si wama takka wanni sii godhu tokko hin jiru. Wanni sirraa hir'isuu fi wanni sii dabalullee takka hin jiru. Wanni sirraa hir'atuu fi wanni sii dabalamu bakka lama qofa jirti akka sii hime kana. Bakka lama eessa jirti? Abbaaf haadha kan kee, gosa kan kee, ilmaan tantee ta boru sirraa dhalattu tana lamaan qofa biratti hafaarti. Aishaa radiyallahu anha wa yarda, obboleettii teenna, baarakillaahu fi kiraani. Aishaa jaartii Rasuula Rabbii salaatullaahi wa salaamu Rabbii alayhi maal jedhaniin gaaf tokko osoo Aishaan zinaa dalagde jedhaniini bar. Aishaan ebalu waliin zinaa dalagde jedhaniin haga Rasuulli Rabbii Aishaa jaalatani. Hundi keessanuu seenaan quba qabdani, haga Rasuulli Rabbii ufirraa achi qabanii isiin dhukkubsattee jennaan salaatullaahi wa salaamu Rabbii alayhi Abaa Bakriin fa'aan intalti teessan wayyooftee jedhaniin, intalti teessan akkam jirti jedhaniin, haga boottee fuulli isii geeddaramu takkatti bar Rabbii waahii fide kaa hin beekaa Rahmaan. Bar arrabamteerti Aishaan dubartoota keessa jabduun sun. Arrabomni waan jiru, waa namaan jechuun waan jiru, ilma namaattu waa namaan jedha, Rabbiin biraa nuun hin jedhamin. Ilmi namaa waan barbaade haa dubbatu, Rabbi biraa naan hin jedhamin. Yaa Rabbi, ati natti hin dallanin. Galmee dallansuu gubbatti nan galmeessin Rahmaani kiyya. Inee dakkaamaa baariyaa nenyi jedhe akkasitti Rabbii kan kee kadhu. Tawbaa Rabbii keetitti deebi. Leeyla wan haara ni boo'i Rabbitti. Ka ilma namaa dhiisi. Ani haati faatee akkana taatee, asiin cabsitee, asiin baaftee, akkana taate yoo jedhe woma takka wanni sirraa hir'isullee hin jiru. Haati faaxee darajaa akkanaa qabdii, ta akkanaatii, nama akkanaatii, guddoo akkanaatii, sadarkaa kana qabdi yoo jedhe woma takka wanni isii dabalu hin jiru. Waan kaleessa Rabbi sii kenne sirraa hin fuudhu. Si galee barrii sheeyxaanaaf hin banin. Amaanaa Rabbii wanni asi dhaamadhu. Gocha namaatiin jecha namaatiin ati hayyuudha, intala hayyuudha. Na bira jirtaafi miti. Waan si duuballee dubbadhu. Dubara lama as keessatti namatu akka hin taane godhe. Akka hin taane godhe. Dubbiin jarri dubbattu dubbii hayyuu. Rabbi si haa kabaju, kabajami. Akkuma na dhageette wanni hundinuu sii haa laaftu. Ammallee na dhagahi, amaanaa Rabbii wanni an sirra kaadhee deemu warroota akkas siin jedhan sanillee itti bilbilee akka sirraa dhaabatu nutu godha. Ofirra fudheeraani. Yoo silkii narraa kaasan dhaqee tanan waliin natu haasa'a. Dhiisaa dhaabbadhaa. Hin dhaabna yoo akka dhaabatan taate. Yoo kaani si galee isaan akkana naan jedhan jettee akka xurree na jalaa gad hin dhiifne, amaanaa Rabbii sii haa ta'u. Hanni kaleessa hanni dheengadda ati rifeensa ati koottu bakka sheekotii biraa arrabsitu naa bilbili, ati ka akkanaati, ka akkanaati, ka akkanaati jedhi na arrabsi, akka feete aarii natti bahi, na biraa deemi, of sii kenni, nama biraan tuqini keeti, ani bakka narraa dhattu hin qabdu. Boru yoma gaafa sii galte wayii oofii na gaafatta, ganda kiyya beetta, na beetta, qaamaan oofii na gaafatuu dandeetta, ummata kana arguu hin dandeettu. Waan namni biraa siin jedhu koottu natti bahi, kottu naan jedhana. Wallaahi amaanaa Rabbii sitti haa ta'u. Namoota waa siin jedhan kanas hamma danda'uun baabaa Sheek Riyaadii wajjin mari'adhee dheengadda kaleessaaf dheengadda illee bilbilee fi ture. Silkii xiqqoon dhukkubaan narraan kaafne, na dhukkuba naan jedhan. Natu bilbila. Kottu ana Qaasimii waan feete jedhe, waanuma feete, waan afaan kan kee barbaade. Homaa miti. Natti fayyaarii keessaa na bilbili, waan namni biraa siin jedhu sii caqafadhaa. Aartee rakkoo biraa keessa na jalaan seeniin. Sii galaami? Jazakallah ustaz, jazakallah, Waan jazakallah. feete naan jedhadhu, akka obboleessa kan keetii tokkotti, akka ilma biyyaa tokkotti waan feete koottuu naan jedhu, waan feete. Wallaahi kanaa ol kee kan dubbiin ijaarte hin fakkaatu ustaaza Rabbi Rabbiin jazaa Ilmaan isin haa bu'aa waan deebi'u kana siin Rabbi jedha waan yoo siin kanaa jedhu ol. kana afaaniin cadhisee siin jedhaan jiru. Amaanaa. Bakka battuuf waan battuu irratti ammaan booda akkas hin argine. Jecha akkasii jechuun kan kee ana qalbii kiyya keessa kiyya na cabse. Shayxaanni akka hin milkoofne amaanaa Rabbiiti. Nagaan naa turi salaata subii osoo dubbataaru narra taruu deema. Nagaan naa tura warroonni as keessa teettanii nu dhageeffattanillee waan guddaa hawaasa kiyya wanni ani isin dhaamu ilma namaa kana yeroo baay'ee ka isa maraachisu ka rakkoo garaagaraa keessa isa seensisu eenyu beektanii? Numa. Hamma dandeennuun akkana godhi akkana ta'i waliin jechuu irra tasgabbii walii haa gorsinu, jecha gaarii wal haa gorsinu, haala gaarii irratti wal haa gorsinu. Haala gaarii yoo dalagaa jiraadhe na bira dhaabbadha. Haala fokkataa yoo dalagaa jiraadhe Qaasim fokkattee waan badaa dubbataarta waan badaa hojjetaarta dhaabadhu naan jedha. Nutu walitti abba, nutu walitti haadha, nutu walitti gosa. Erga walitti dhufne abbaaf haadha irraa baqannee biyya garaa garaa jirra jedhan. Obboleessi keenna ka nuun lolatu ka nu dhayatu nu bira hin jiru. Obboleettiin teenna ta nu gorfattu xabaqaan keenna nu bira hin jiru yaa ijoollee teenna. Nutu waliif haadhallee, nutu waliif abballee, nutu walii waa jedhallee, nutu wal maraachaa jira. Haga dandeennu walii haa tasgabboofnu. Haga dandeennuun haa dhiifnu. Mee kaleessa mucattii takka eenyu maqaan isii Gannii jedhan sani bifa gurraachattee yaa akii Rabbitu uume bifa gurraachin maaltu mee miidiyaa kana gubbaa isin oofee kaan garana buchisiisee kaan garana buchisiisee mee maal irraa fudhattan bada ijoollee Rabbii jedha. Jarana ijoollummaa keessa hin jirru nu hundi keenya kaan mataan duubatti lixe kuun arraahe tuun arroofte ta gizee dhaltee ilmaan guddiftu keessatti ka gizee dhalee ilmaan isaa waliin badu keessa biyya ambaa keessa jira. Rabbiin fitnaa tanaa nurraa haa kaasu jedhaa mee haga dandeettaniin. Haga yoomii wal zollomna? Haga yoomii wal cabsina? Haga yoomii wal sakaalla? Haga yoomii bakka hin taane wal keenna yaa ijoollee? Amantaa feete haa qabaattu obboleettii tiyya intala Oromooti. Gurbaa tokko yoo inni dogongore asirratti gadi baanee jaran haga yoomii waanuma namni hojjetu hujii haguma yoomii nama hujii godhanna. Teenna hujii teenna miizana keenna yoom laalla as deebinee ani Qaasimii umriin kiyya hagana haganatu na hafee kiyyan beeku haga dhumate beeka malee hadha lixaa boru lixaan beeku maal dalagadhee fuuldura rahmaanii kiyyaa dhaabataara. Maal hojjedhe uf hin jennee maaf uf hin laalle control maaf uf hin goone. Kullanaa muhajiriin hundi keennaa godaantota. Wallaahi tokkoon namaa ka asirratti hafu hin jiru. Akaakayyoonni keenna kutan, abaabayyoonni keenna kutan, akaakiloonni keenna kutan, dhaaltuu biyyoo tanaa godhee Rabbi nu hambise nullee kuchisiisuu deema Rabbi. Fe'uu deema dhiira rijaalawwan isaan. Haaroma biraa fida. Haaroma biraa fida. Achi deemtee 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 gaafa abbaa 4 5 geette dagatamte. Hin jirtuyyuu dagatamte akka waan addunyaa tanarratti hin uumamneetti. Xoorree, wal cabsinee, wal arrabsinee, wal waraannee, jecha hin taane walitti darbinee. Rabbi nu haa qajeelchu ijoollee. Ijoolleen ambaa kan gosa biraallee Ekteraan asirra jiran, Tigreen asirra jiran, Amaarri asirra jiran, saba addunyaan guutuun asirra jirti. Haga Rabbi hawaasa keenya kana an afaan Tigreelleen dhagaa ijoollee. Amaariffalleen dhagaa, Arabiffalleen dhagaa, Ingiliffalleen dhagaa, Jaarmaaniilleen dhagaa, Faransaallee haga tokkon dhagaa. Takka Rabbi nan garsiifne haga nama keenya kana Rabbi walitti kaase ummata kana godhe. Takka wallaahi waliin taphatanii wal affeeranii qabaatan walii kennanii adda adda deema namu. Keenna kana kunoo Rabbi walitti kaasee waa beekaa Rabbiin bar miila bofa dhooggate jedhani waa beekaa bilisummaa nu dhooggate bar silaa addunyaa tana gubnaa bar addunyuma tana nu malee hin jiru biyyiti jennaa bar. Uummata Oromoo kana osoo bilisummaa guutuun guututti Rabbi itti kenne ofii waliin jiraachuu miti addunyaa tana guutuu gubna. Abdurrazzaaq hin galche. Addunyaa tana guutuun guututti gubnee balleessina. Rabbi waa beekaa. Rabbi waa beekaa bar nu dhooggate ijoollee. Asirrattuu wal dadhabne akkuma hiyyummaa keessa jirru kanatti akkuma mana madaamii keessa jiru kun gaala ambaa eegu keessattuu wal dadhabne. Axraasha quufnee kunoo dhukkee walirraa kaafne. Yaa akhi haga yoomiiti? Maaf walii hin laafne? Maaf walii hin hammanne? Maaf waliif hin dhossine? Maaf waliif hin dhokanne? Maa koola walirra hin qabanne jaran? Koola biraa qabnaa? Maaf waliif hin abboomne? Maaf waliif hin haadhomne? Ijoollee wal malee homaa hin qabnu. Wal qabna. Mucattii tana gaafa isiin Kuweet jirtu haala isii hundi keessa ni beeytani. Maxbaqa hanga ambaa keessa dhaabattee guyyaa tokko osoo achi hin baane biyyee nyaattee achi ijoollee teenna tana gorsaa oolti. Hundi keessa ni beeytani. Galata isin biraa qabdi ijoollee. Shamara meeqatu sababa isiitiin waan isiin taateertu isiif Rabbiin qofatu beeka. Waan isiin taateertu isii qofatu beeka. Waan isiin keessa dabrite isii qofatu beeka. Haa ta'u, wal kabaluun keenna gaarii miti. Wal cabsuun keenna gaarii miti. Rabbi barakaa si haa godhu waan dalagattu hunda keessattuu. Hawwii tantee Rabbi galmaan sii haa ga'u. Abu Zarri, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hawwii tantee Rabbi galmaan si haa ga'u. Abshir, dadhabanii akka dadhabanitti nafani. Kufanii bakka kufanitti nafani. Rabbi gaafa tokko si qabuu deema. Du'aa'ii sii goona. Ati amaanaa Rabbii kan si bira kaadhee amma si biraa deemu, jechoota amma jette kana ammaan booda afaan kan keellee irraallee akka hin baane hojiitti geeddaruu miti, afaaniin ammaan booda yoo dubbatte Rabbi si dhiifadhe. Ammaan booda afaaniin, hojii miti. Ana laali, bilbila kiyya sii erga, naa bilbilii na arrabse. Namni biraa yoo si arrabse, wallaahi bakka nama sanii koottuu nabbaay, telefoona gurra irra kaadhee si dhageeffadhee hara baafattee na biraa deemta. Waadaa sii gala hawaasa kana biratti. Jecha takka sitti hin dubbadhu, hara baafattee na biraa deebita. Sii galaami? Amaanaa sitti dhaamadha kanaan. Akkasii Abu Zarrii kennaa, an amma salaanni na gahe, wallaahi maali jedhan, miira jedhan san keessa seeneeti salaata ofirraa oofee. Raanii illee seensisii, bakka kiyya waliin taa'ii, kunoo namoota akkanaatitti hidhadhu. Raanii, Rabbi yaadaa muraada isii si haa guutu. Hiriyyittii isii ta guyyaa kaleessaa ganda daara duniyaa irraa gara mana isiititti galte, Rabbi rahmata isii haa godhu, Rabbi isii araaramu, isiillee Rabbi haa jajjabeessu. Ilmi namaa hagatti matana wal bira tara, wal jaalatee wal jibbee hagatti matana. Obboleettii tiyya, haguma kana Rabbi jannata ufiitiin Rabbi isii haa qananiisu. Hagattii tana wal jaalannee, wal jibbinee, wal arrabsinee, wal kabanyee, hagatti makaleessaa sani gandi daara duniyaa hagattii tana, wallaahi. Akkasii isin jaalladha hunda keessanuu, kiristaana islaama osoo hin jenne, hunda keessan wallaahi isin jaaladha. Hunduma keessan na jalaa haa dararamtanii, na jalaa haa miidhamtanii, wantoota hin taane keessa na jalaa haa seentanii, keessi koo nan eeyyamu. Lafeewwan tiyya, Rabbiif jecha isin kabaja. Galatoomaa teettanii nu dhageeffatuu keessaniif hundi keessanuu. Haadha Faaxee, inshaallah keessaanin sii barreessa. Rabbi yaadaa muraada sii haa guutu, jabaadhu sin ja'a. Abu Zar itti aana, baarakallaahu fiikum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Anillee deemaa jira. Rabbiin wallahi nama qabu qaba. Okay, baay'ee inni itti fuufaayyee. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Duraan dursee jaalalaa fi kabajaan keenya labbeef kabbeen qaxxaamuree isin haa dhaqqabu jenna. Namni dubartii xiqqeessu anumaa kanamaa hin taane, haadhuma ofii xiqqeesse, obboleettii ofii xiqqeesse. Kullu banii aadama khaxxaa wa khayra al-khaxxaa'iina at-tawwaabiina. Kaan sheeka ofiin jedhu abbaa fedhe maan taane, abbama fedhe maan taane, namni azaabaaf jannata, wallahi abbaa feetanii ma namni azaabaaf jannata Rabbi harka isaa kaa'e hin jiru. Rasuulli Rabbi salawaatullaahi wasalaamu alayhi maadhaa qaal? Anuma kanayyuu dalagaan tiyya jannata nan galchituu jedhan, illaa an yatagammadiyani Allahu birahmati. Yoo Rabbiin rahmata ofii naa godhe malee anuma kanayyuu dalagaan tiyya jannata hin galchituu jedhan. Rabbiin illee Qur'aana ofii keessa yoo dubbatu maal jedhe? Udu'u ilaa sabiili rabbika bilhikmati wal maw'izati alhasana. Gara Rabbi keetii waamicha godhii, akhlaaqa gaarii fi jecha gaarii fi haasawa gaariin gara Rabbii keetiititti waaminsa godhi jedhe malee arrabsii maqaa namaa kaayii waaminsa godhi hin jenne. Hamzaan Sayfullaahi Almasluul kalee maal ture, seenaa isaa dhageettanii turtan. Qaallittii waan dalaydu dhabdee tiruu Hamzaa cirtee nyaatte. Baaftee tiruu Hamzaa turtee keessaa goorraatee baaste. Rabbi tawbaa itti deebi'e, hin ariine. Rasuulli Rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi gaafa isiin itti dhuftellee tawbaa irraa fuudhan Rasuul. Wamaa alayka allal balaagul mubiin. Rasuula Rabbii irratti yoo geeffama ta'e malee wanni biraa isarra hin jiru. Hal aniin namarra haasayu kun, eybii namaa haasayu kun, osoo eybii kiyya sat na baasanii nama keessa taa'a laata? Ka ijaan dalagurra, ka gochaan dalagurra, ka harkaan dalagurra eybii namaa hime malee eybii kiyya himuu danda'a laata? Eybii namaa hime malee eybii kiyya himuu danda'a laata? Osoo nama laalin quba tokkocha yoo nama qabde shannat deebi'aa godhe. Rasuulli Rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi gaafa. Baniin Qureesh nu ofii isan qixaannu, nu ofii isan tumnu, saffaa keennaa miti. Kalee ra'iin teenna tuysee guddate, kalee ra'iin teennaan guddate, hiriyaa keennaa miti jettee Qureesh itti gadi dhiifte ijoollee tumsiifte. Luka Rasuula Rabbi salawaatullaahi wasalaamuhu aleyhi dhiiyni irraa lafa yaa'e. Malakaan gaara ooftu itti dhuftee ummata akkana si godhe kana gaara Makkaa kana itti buufnee jala gad dabarsinuu jennaan, lakki ani isaanillee abaaruu hin barbaadu, ilma isarraa waa qabu Rabbi naa fida, ilma isaan irraa bayu Rabbi naa fida je'an Rasuulli salawaatullaahi wasalaamuhu aleyhi. Malakaan bubbee ooftullee itti dhuftee Rasuulaan akkasuma jette. Hin barbaadu jedhan Rasuulli Rabbii salawaatullaahi wasalaamuhu aleyh. Yoom waa namaan jedhan ashrafal khalq. Kanaafi tokko duraan dursee eybii namaa hiru man yoma anuu eybii dalage man satara musliman satarahullaahu yawmal qiyaama. Nama Rabbiin sattare Rabbiin isa sattara guyyaa qiyaamaa eybii isaa. Hal namni asirra deemu kun marti eybayaadha. Maaltu eybii namaa facaasiisaan?